ቆይ የተከበሩ አቶ ሳቢራ ያሲን Inni kee urgaa'u. Alli kee urgaa'u. Anis na urgaa'u, sitta urgaa'u. Atis natti urgaa'i. Guyyaan jumaa dhufe manaa sin dhabin. Akka buna kanaatiin boo bunaa kennitiifa kenna. Allahumma salli la. Ijoo keessa ga'e dhume gaa du'aa mee haa du'aa nu kadhu. Amiin jenna. Allahu akbar. Har'a guyyaan jumaadha buna ishii tokko dhunnee rabbiin kadhachuufi. Ajaan keenya haa ba'u. Amiin. Qaba. Amiin. Nu haa gammachiisu. Amiin. Inshaallah rabbiin nagaan nu haa hiiku. Amiin osuma kadhadhaa. Amiin. Uy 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 rabbiin nagaan nu haa hiiku ka. Amiin. Sina hiiku. Geesse guyyaan Yoom? Bori. Eh? Allahu akbar. Laa gaafa natti himi dhugaa rabbi natti himi. Hordoftoota keenya Abdulaziz hin soraata maaliif garuu waa soraata? Wallahi na yaadde taata. Ta'u. Ani guyyaa gaafa qiniinfuu jedhamee nan deema. Eessa deem? Uyy. ምን አለ ከአንተ በላይ eessa dhaqxa qonnattee? Maali በኋላ si biraa Nagattee. Eenyutti nagattee? Sodaadha. Eenyutti nagattee deemta isayyuun dhuma deemte iyyuu. Dhuguma ciniinfannaan na waamin gaafatan. Abbaa koo. Inni mucaan aa jette qofa na waama. Seeyyuu kan na qabu. Seeyyuu kan na qabu. Mucattiin barbar jette durba ta'uu ooltu. Ooltu moo ooltu? Yoo durba taate maalan bita beektaa? Indaaqqoon si qala. Yoo dhiira ta'e Akka dhadhame seerri isaa. Hoolaan sii Yoo qala. durba ta'e reetti, yoo dhiira ta'e hoolaa dhadha. Maa reettiif hoolaan garaagarummaan si maali? Garaagarummaa wanti kalii. Reettiin jabeenyu. Foon hoolaatiin foon hoolaa reetti tokko Inna. tokko miti. Wee. Mee gola buusaa keessi. Buusiin ajjeesee yoo. Yoo ta'u malee argamte. Sukkaara fidibaash. Bunaaf nagaan nabina. Ah. Inni akkanadha bun jettu Ila isitti dhaga'amu natti jedhu maasha Allah jedha maasha Allah jedha. Baba. Baba, quick. Lakki lakki nu kunaatan. Kun as jira. Irratti nu kennu. Qoy isin kun laman turre. Jangootiin ati bicuun siin geessu. Kun laman turre. Kun Siinii duriiti laa siin kun immoo. Durii yeroo wal afakkarraa. Yeroo faqqarraa tokko biraa dhaye malee. Kenni ka gombosii dhiguuf naa kenni malee. Kabajamoo Abdulaziz Ahmad Habibi. Kabajamoo yenee baalee jedhama. Kabajamoo ne ጣፋጭ የኔ ውድ። Uy. Afeen kee badu. Afeen kee kaayiduutti tolfaa. Inni naafti barkaadidoo fuudhi kan. Oo barbaade sukkaata. Haalamii Nama koo qotiisa. Nama qotiisa. Taayigaa dabaan inni irraa siin kaanaa rukutamta. Ayyoonis itti kolfaatti laasi asiin baate asiin baate. Eessarratti? Fiigdi kaa. Qe'een kan siiti keessa fiigdu ka barbaadde. Kan si baate baasitu godhee. Kan siitu waan ta'e waan babbaniin kaa'u. Yeroo isiin luf luf jettee dafee kaman sodaadhe wallaahi yeroo halkan qabu. Nama sodaachitti yoo. Waa siraa sitti. Wuuy! Kanaaf taawwadeedha bar kanaaf ani amma qabdee bartee. Maa han qabi bara maa. Gaafa isin lafa geessu silaa nan qaba rakkoon qabu. Gaafa lafa geessu nan qaba. Qantinaa soraattu jechuudha. Maa gaafa lafa geessu yaa foon siin qabu laa siin foon siin qabu. Wuuy! Hiluumtuu sanamu. Eera na deeku. Sidhii. Maa Aina mucaa. kaayidoo ani quba qallixxaa kaali. Dhuguma wallaahi ni quba. Kaayidoon jaallatti ayyooni. Maadiri kaayidoon tahmasaarti. Taa'ima maal siin kenna. Gammadaaraa. Gammada hartaa kaali. Amma osoo mucaan dhuftee mootii siin dhiifte jaallatte. Wuuy! Maqaa kan afaan kitaabaa. Kan namaatiin iyyuu obboleessa koo jedha raawwanni isa dhiiga tokko dhiisiiti. Qaama obboleessa awweera waan ta'eef inni ambassaa ta'eera. Barumsa isaatti fufaa. Mucaa baataa kaakkaa mucaatti dhiqaa. Miti? Lakki wallaahi. Wallaahi nitta. Kakaa jedhamu. Gadi jedhamu. Gadi jettee harkaan nitta akkuma sii guutti harkaan nitta. Shinti Lakki pooppoo keetti boolaa. Dhaqeen gataa. Ee. Shinti beetii Ee. Lankuufa. Maa kutte giroo keeti qamaan lafa obboleettii keeti yoo. Obboleettii keeti yoo. Wallaahi illee si'uma qabee nan dhiisa. Annan niqaafi situ gataa dhiin. Inshaa ati dhiqxa inni gatu. Ati dhiqi bakka annan gata. Bakka. Hin gaatu? Wallaahi. Wallaahi dhiqee nan gata lamiila koo baqasee olitti. Bishaan akka keessan bune tokko iddoo tokko jedhee tokko iddoo lama jedhee Kakkaa mucaa dhiquudha. baqachu dhiqee fi iddoo tokko Du'aa godhe jedhee kam? achumaanii. Maa afaan du'aa godhamu. Achumaanii immoo. Ol kee du'aa godhamu ol kee du'aa godhamu ol kee. Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi. Ol kee kaayee. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi ajaa hordoftoota keenyaa kana hunda jira. Amiin jedhaas. Ofii kadhatamee kaayee nama kadhatama. Miti ofirraa kutanii kaayee namarraa kutuu jedhanii miti hima. Kadhanneerra ofii. Bakka mee kadhatu waan biyya alaatiitu beekaa jirreetti mee ijoollee biyya alaa. Rabbi yeroo dhiyootti isa abbaa manaa gatee taa'u abbaa manaa isaatti gitteem Gitti magoon. agalchu. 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 Jedhaas agalchu jedha. Agalchu. Isa abbaa manaa baqatee biyya arabaa keessa taa'u abbaa manaa isaatti adeebisu. Jedhe kam. Gammachuudhaan walitti Adeemsa qofa miti gaala gammachuudhaan waan baateef argattee milkiin agaltu yaa malee. Gammachuudhaan waan baateef argattee milkiin agaltu. Aamiin. Utuu inni irratti fuudhennaan hin boo'in. Aamiin. Nasihaa kan obboleettii keessaniiti. Jabaadhaa galaa. Warri immoo galuu Laboo diddan. damboossu warri galuu diddan warri abbaa manaa keessanii baqattanii mana madaamii wayyaa adda kaayyoon keenya nuun guunne adda maatii kan koon gargaarre jettanii Yeroo guddaan. yeroo gubdanuu wallaahi nasihaa obboleettii keessan saabira Ummu Kaalid. Ummu Kaalid isinii dhamaatti. Hin boossu waan ta'eef abbaa manaa keessanirraa hin fagaatina. Dhiirri waggaa tokko waggaa lama namaaf obsaa kana booda. Hunda mitiin kun nam tokko tokko Hin obsu. jiruu guutuudhaaf ta'a. Nam tokko tokko immoo jiruma guutee osuma jiru jedhee araboo jedhu yeroo itti gubu jira. Maal boyaa akki. Addunyaan immoo hin guutu. Addunyaan al tokko Hin guutu. Galaa taabbadhaa al beekanii. tokko jala al tokko irra waan taateef. Wallaahi dhuguma galaa taabbadhaa. Galaati oolumaan abbaa manaa keessanii ilmoo horadhaa. Ilmoo hodhaa jedheen kaasuu fi qalladhaa. Galaati ilmoo horadhaa. Qallaba yaaddaa namni. Wantina riskii carraa ilmoo keessaniitiin iyyuu isinii darbuunis hin mala. Baa. Wallaahi dhugaadha. Maa sirriidha wallaahi laa amma carraa mucaasii kan garaa sanaan waan rabbi lafa konkolaataa kan nutti himtuu mala. Eegaa. Mana biillaa fa'i. Humna abdii makalaa jira laalu. Nuti akkasuma waa abdiin kunne ka alhamdulillah. Ani duris ta'u ammas ta'u abbaa manaa kootirraa fagaachuu siin barbaadu wayimmoo abdii kuteen beeku jireenyaa jedhee. Abbaa manaa kan kootis immoo akka dhiira birri jaallatu xammaa miti yaani an qubaan ta'an achi taa'ee hojjedhu birri natti arginaan hin jedhu alhamdulillah. Dhiirri tokko tokkos siin warri dhiiraas haadha manaa keessanii ofitti deeffachuu yaadaa malee achitti hambisuu hin yaadinaa. Maaliif jireenyi harka rabbiiti. Inuma jiraatama biyya ofii Addunyaan keessa immoo buburreedha. inuma jiraatama. Wallaa of taameen jiraatama biyya ofii keessa. Maa of dadhabna of dadhabama amma. Eenyunuu nagaa qabaate jennaan galee taabbatee jiraachuu hin Hin danda'a. taabbatama of taameen jiraatama. Kanaaf hordoftoota keenya shamarraa jabaadhaati rabbiin yaada muraada Waggaa keessan isiniif dheeraa haa guutu. biyya namaatti umurii keessan Waggaa dabarsinaa. dheeraa biyya namaa keessatti umurii keessan hin dabarsinaan isiniin jedha. Waggaa lama yoo hojjetattanii jiraattan siin ga'a. Maatii keessanitti yoo inni ilmoo qabu ilmoo keessanitti inni Dhirsa guddaa. dhirsa qabu dhirsa keessanitti galaa jiraadhaan isiniin jedha. Allahumma salli. Waa du'aa yoo godhanne Maa du'aadha. Inni kun du'aadha. Kanaan Walumaa kaasofne. Kana namoota yaaddoo jira beektaa baay'ee. yaaddena yaaddena Wallaahi yaaddena. Nima jiraatama. Inni yaaddena. Akkasuma dhugdaniituma bakka. Kunoo jaalalaan la kabajaan. Bunaayyuu bishaanitti kana bunatti kana akka walitti godhameeyyuu mi'ooftuu si kana liqimsa matuma si nadhuuftu. ፍቅር ያለ መንገድ ከሰማ ያለ ብር ካለ ፍቅር ያለ ሁሉም ነገር ያለ Yaalle kanaaf ዋናው ፍቅር ነው። Kanaafiyyuu duddubbatti hin harkifatinaa isiniin jenna. Inshaallah Rabbiin hajaa keessan isiniif haa baasu. Keenya sabaa. Waan biyya baataniif illee Rabbiin karoora keessan isiniif haa guutu. Yeroo Amiin. itti hin lakkaa'inaa hin gubina. አሜን። Mucaa kanatti si gad. Inshaallah umurii dheeradhaa riskii bal'adhaa. Jaarsi du'aa eegiidha jirma jiru. Kanaan isiniin ta'a hordoftoota keenya. Jimaa gaarii siif haa ta'u. Hordoftoota keenya hajaan kan keessa illee isiniif haa ba'u. Yeroo dhiyootti haasaa keenya keessatti immoo qirri jettan dhiifama isin jala amma beeknurraa isin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arra sheeki dhagaala. Guyyaa Jumaatii. Ada guyyaan guyyaa Kana waan Jumaati. keriyaa saar. Kanaaf Jechuun Jumaa qofa miti. Waa'ee Jumaa qofa miti waa keerii haasa'uun nu waruma hunda inshaallah utuu namaa mijate wal gorsuu waan beekan irraa walii dhadhaamu nama jiru. Nasihaa walii dhaamuu nama jirudha. Jumaan Jumaa gaarii isiniif haa ta'u nagaan nuuf tura. Namni biraa. Ciao ciao.